naannoo keenya keessatti qonnaan bulaan keenya horsiisee bulaan keenya ijoollee isaa dabalatee baadiyyaa keessatti jireenya gadadoo boqonnaan inni itti jiraatu akka cufamu. Baadiyyaa keessatti horatee akka qusatu. Isa qusate sanaan immoo jireenya ammayyaa baadiyyaa keessatti akka jalqabnu mootummaan naannoo keenya qoratee giddugaloota 6,600 ol gandoota Oromiyaa keessatti adda baasee jira. Sanaaf maastar pilaanii qopheessee jira. Maastar pilaanii saniin akkuma kabajamtoonni miseensonni caffee godina Shawaa Bahaatti baatanii ilaaltan haaromeewwan hundaa jiru jechuudha. Qe'een qonnaan bulaa rakkoo hamaa keessatti jiraatamu sun hundi keenya iyyuu madabii irra ciisnee itillee irra ciifnee kan itti guddanne sun otuu horii gidduu kan itti ciifne sun hafee manni bitaa mirgaan kan itti dhimmistu sun boqonnaa sun cufamee qonnaan bulaan keenya miileenotaan qusatee miileenota sana baasee mana ammayyaa ijaaree Oromoon badhaadhu akka danda'u qabatamaatti agarsiisee jira. Kun gandoota baadiyyaa Oromiyaa hunda keessatti kallattiin kaa'ame kun ariitiidhaan karaa qabataa deemuu danda'u ture jiraata.